Yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, mucjizaa kufriin tinqabne quwwaa, safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, mucjizaa kufriin tinqabne quwwaa, safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Yaa lammii toomee qalbii as deebisaa, Qur'aana lakkiisuun barnu sheenaysaa, niyyadhuutti seenii niyya feesisaa, yoo niyyaan jiraatte qalbii tee keeysaa, Ra'uufur Rahiim koo yoo si barsiisaa, Ra'uufur Rahiim koo yoo si barsiisaa, Qur'aanaa yoo hin jee raanne as keeysaa, maasiyaadhaan yaaroo teenya dabarsaa, mee guyyaa boruu kam tahuu teeysaa, yaabboleeyyan koo kan bahaa fi seensaa, hadaraa Qur'aanaa barachuu cimsaa, lafziidhaa fi hiikaas wajjin jabeeysaa, hiikaasaatii wajjin beekuun si boonsaa, hiikaasaatii wajjin beekuun si boonsaa. Yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, mucjizaa kufriin tinqabne quwwaa, safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Qur'aana Rabbiitiin qalbiin nu tolti, tolcheen nu bareecha akka gaariitti, tolcheen nu bareecha akka gaariitti, kooturraan fagaannu obbolaa kooti, Qur'aana Rabbiin buu see wallaalteeti, beekamuma jiroon tun sitti tolti, jiruun duniyaadha dafteeti dhumti, isiidhaaf jettee khiraan dagatin, dawaawwaa hundaa Qur'aana Rabbiiti, yoo bantee qaraate addaan banteeti, amrii waa hundaatu sumaaf laaffatte, ati nuuf laaffisi yaa Rabbi kooti, isaan nuuf bareechi gandalachuuti, halkanii fi guyyaa mee qalbii toote Qur'aanaaf dheebooysi amma ammatti, halkanii fi guyyaa jireenya kooti Qur'aana taasisi jabaattu sitti. Yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, yaa Qur'aana Rabbii jecha mi'aawaa, mucjizaa kufriin tinqabne quwwaa, safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Safuudha Qur'aana beekuu dhabuune, haa barruu lafzii fi ma'naa wajjiini. Naxmaduka yaa Rabbii koo ol'aanaa, naxmaduka yaa Rabbii koo ol'aanaa, لك الحمد والشكر له الثناء، بعدد قطر الماء إلينا، سن جالتينوف قن إسلامنا، سن جالتينوف قن قرآنا، سمان بداسي قرآن خنام، إيسا دبسودان. Tasgabbir kannaa isa dubbisuudhaan tasgabbir kannaa qur'aanni badhaasoo marabbii khiyyaa dhiifteerraa fagaannaan hin qabdu fayyaa hin qabdu fayyaa dubbisaa jiraadhu halkaniif guyyaa meena wajjin deemii obbolaa khiyyaa caalmaya qur'aanaa raansi faasayaa caalmayn isaa baay'ee obbolaa khiyyaa takkumaa fi lamaan simbiraan gayaa faayidaan qur'aanaa hedduu akkaanii tasgabbii argamsii sasiif qur'aanni duniyaa fi aakhiraas siif tolcha inni darajaan teetis ol fuudhamte isaanii lafzi isaa banaanii yoo dubbisanii harfii takka takkaan ajri hirkatanii harfii takka takkaan ajri hirkatanii yaa qur'aana rabbii jecha mi'aawaa yaa qur'aana rabbii jecha mi'aawaa mucjizaa kufriin tinqabne quwwaa safuudha qur'aana beekuu dhabuune haa barruu lafzii fi macnaa wajjiini safuudha qur'aana beekuu dhabuune haa barruu lafzii fi macnaa wajjiini wayyaa sheenaa namaa beeyne qur'aanaa jireenyi jiraatus jiruu dukkanaa yeroo hunda shayxaanaatu hoggonaa kottaame qur'aanaan jiruu tolfannaa dawaa qaamaaf qalbii isaan yaalamnaa wallaansa ol aanaa qur'aana qabnaa rabbi faaruun keeti nuu kennuu kanaaf islaamummaa teenya itti gammannaa rabbi faaruun teeti nuu kennuu kanaaf islaamummaa teenya itti gammannaa yaa qur'aana rabbii jecha mi'aawaa yaa qur'aana rabbii jecha mi'aawaa mucjizaa kufriin tinqabne quwwaa safuudha qur'aana beekuu dhabuune haa barruu lafzii fi macnaa wajjiini safuudha qur'aana beekuu dhabuune haa barruu lafzii fi macnaa wajjiini.